haafannifamu gaafa jedhan jechaadha. Kan baay'ee nama ajaa'ibu keessaa waa tokko sitti hima. Haafannifamu gaafa jedhan Baarbaan hiikamee Kiristoos haafannifamu gaafa jedhanii addunyaan kun sobduu fakkeessitu akka taate jechaadha asirraa hubachuu dandeenya. Maaliif jedhi dudduubatti deebine yoo ilaalle waggaa 12 guutuu dhiiga ishii kan roobsite uffata isaa tuqxeef kan fayyite guyyaa sun Kiristoosiif wanta akkan dubbanne jechaadha. Waggaa 38 guutuu sireerra ciisee Kiristoos kan isa fayyisellee raajii dinqii garagaraa kan isaan hojjeteef lakki inni hojii badii tokko hin qabu fannoodhaaf kan isa geessisu badii tokko hin qabu. Maaliif fannifamallee hin jenne kan si ajaa'ibu jechaadha. Hunduu calje gaafa qurxummii baay'isee biddeena baay'isee gaafa isaan nyaachisu gaafa isaan sooru gabaa 5 guutuu isa duuka deemanii dinqii isaa raajii isaa gaafa hojjetan raajii isaatiin kan inni baay'ise nyaata gaafa nyaatan gaafa dhugan gaafa akka barbaadanitti isa wajjin deemanii waan barbaadan taasisaa turan. Yesus Kiristoos gaafa barsiisu sagalee gaafa labsu gaafa raajiif dinqii garagaraa hojjete kan argan hundi cal jedhani jechaadha. Haafannifamuu jedhan. Hattuu kan ta'e mana hidhaa keessa kan ture bakka isaa Baarbaan haa bahu Kiristoos haafannifamuu jedhan. Ilaali. Asirratti immoo warri Ayihudootaa kuni warri Roomaa yeroo nama fannisanii baay'ee kan nama gaddan keessaa tokko maalidha? Gaafa nama fannisanii namni sun akka dafee du'uuf yookaan immoo gaafa fannifamu immoo akka isa hin dhukkubneef maal godhu beektaa? Daadhii wayinii baay'ee cimaa ta'e isa obaasu jechaadha. Warri Roomaa kun daadhii wayinii baay'ee cimaa ta'e obaasu. Namni sun gaafa mismaarri harka isaatti seenu luka isaatti seenu gaafa isa fannisan akka isa hin dhukkubneef jedhanii amma kana isa kana gadduuf jechaadha laal. Gooftaan keenya Yesus Kiristoos garuu dhukkubbiin isaa akkasumas immoo jaalalli inni nuuf qabullee kanaan akka hin jijjiiramneef jalqaba waan akkanaa kana isaaf kennanii ture jedhu obboonni keenya. Garuu gooftaan keenya akkuma fudhatee hin tufe. Maaliif? Dhukkubbii kana dhala yookaan immoo aarsaa inni nuuf kaffalaa jiru kana akka warra kaanii gochuun barbaanne jechaadha. Dhukkubbii dhugaa nu dhukkubsate dadhabbii dhugaa nuuf dadhabe hanga dhumaatti jaalala isaa nuuf mul'isu waan barbaadeef jechaadha. Fannoo gubbaa taa'ee nan dheebodhee jedheera gooftaan keenya. Garuu wanta akka hin dhugne keessa darbanii isaan maal obaasanii qomxaaxee baay'ee dhangaggaa osoo baasan ture jechaadha. Gooftaan keenya Yesus Kiristoos garuu bakka nuti dheebonne nuuf dheebotee rakkina hamaa hunda sun argee bilisa nu baaseera jechaadha. Kanaafiyyuu addunyaa kana keessa gaafa jiraannu nuti illee addunyaan fuula ishii nutti garagalchuu dandeessa. Warri nuti kaleessa wajjin fiigne, warri nuti kaleessa wajjin taale, warri nuti kaleessa wajjin dhukkubsanne hundi har'a fuula nuti jijjiirachuu danda'u jechaadha. Kanaaf gooftaan keenya anarraa baradhaa jedheera. Addunyaarraa waan tokko eeguun qabnu jechaadha. Kanaafiyyuu addunyaan gantuu sobduu fakkeessitu akka taate kanarraallee ni hubannaa jechaadha. Kan baay'ee nama ajaa'ibu keessaa jechaadha gochaa gooftaan keenya Yesus Kiristoos gaafa kabisaa raawwate keessaa jechaadha. Miila duuka butoota isaa gadi jedhee gaafa dhiqu akkam gooftaan keenya Yesus Kiristoos miila duuka butoota isaa dhiqeerra yookaan immoo jilbeeffatee miila isaanii dhiquurra waan baay'ee tokko kan nama ajaa'ibu gooftaan keenya Yesus Kiristoos keessa namaa kan beeku keessa namaa kan qoratu waan namni yaadu gara fuulduraatti kan hojjetu kan beeku gooftaan keenya osoo gara fuulduraatti waan ta'u osoo beeku cal jechuu isaati jechaadha. Kasoomina isaa tokkoffaa gadi jedhee miila duuka butootaa dhiqe. Lammaffaan immoo kasoomina guddaa inni mul'ise Yihudaan halkanuma sun qarshii 30 dabarsee kenna jechaadha. Kana malee akka isa gurguru egaa guyyaa roobisadha. Barreessitoota warra Fariisotaa fi akkasuma immoo egaa warroota hangafa lubootaa jedhamu Ayihudota san faana mari'ateera. Qarshii 30 dabarsee kennuuf jecha ilaali. Kanaafiyyuu kanallee osoo beeku Yihudaadhaa gadi jedhee Yihudaadhaaf illee miila isaa dhiqeera.
na gurguratta dabarsitee na laatta osoo hin jedhe Yihudaadhaaf miila isaa dhiqeera jechaadha. Kana malee immoo Phexros osoo lukkuun hin iyyee halkan si'a sadi na gantaa jedhee kan itti dubbate isa dura osoo waan kun hin raawwatiin Phexros osoo isan ganiin akka saganu garuu osoo beeku Phexrosiif illee jilbeeffatee miila isaa dhiqeefira jecha. Kasoominni gooftaa keenya ajaa'iba jecha. Inni kan biraa asitti kan ilaalle Yihudaan isa gurgurataa Phexros isa gana jecha. Jaalallee isaa kan ta'e immoo Fiqro Egzii kan jedhamu. Yohaannis hanga fannootti kan amanameef hanga fannoo jalaatti deeme dubroo Maariyaamillee imaanaadhaan kan fudhate isaan faana jira jechaadha. Garaagarummaa laadha. Asirratti kan isa jaalate jira. Kan isa gurgurate jira. Kan isa gane jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu isaan kana bakka tokkotti ilaalee miila isaanii dhiqee fi miila isaanii dhiquu qofa osoo hin taane immoo maaddillee faana taa'eera jechaadha. Kamisa kana ጸሎተ ሐሙስ kan jedhamu yookaan kadhannaa kamisaa kana irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos narraa baradhaa jedhee miila isaanii dhiqeera wajjin immoo maaddii taa'eera. Egaa seera qurbaanaa nuuf raawwateera jechaadha. Hanga kanaatti kasoominni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa nu jaalatu ati cubbuun kee kanadha. Ati kana raawwatteetta, ati kana na gooteetta, ati kana na taasisteetta hin jedhu. Akkasumatti nu jaalata jechaadha. Wangeela Yohaannis gubbaarratti akkuma barraa'e tokkicha ilma isaa hamma jaalatutti addunyaadhaaf akkamitti tokkicha ilma isaa dabarsee jaalala addunyaadhaaf qabu waaqni keenya tokkicha ilma isaa dabarsee nu kennuudhaan nutti mul'iseera jecha. Tokkicha ilma isaa kana dabarsee gaafa nu laatu immoo egaa ulaagaa tokko maleedha jecha. Akkanumatti nu jaalateeti. Kanaaf gooftaan keenya kasoominni isaa guddaadha. Kanaaf maatii Kiristoos nutis ulaagaadhaan wal jaalachuu dhiisne, ulaagaadhaan tajaajiluu dhiisne, kasoomina gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irraa barannee mataa keenya gadi qabnee akka warri kaanis immoo nurraa baratan dhaloonni dhufu akka nurraa baratu waan guddaa gochuu qabna jechaadha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos tsooma keenya kan nagaa nuuf haa godhu ifa du'aa ka'umsa isaas nutti agarsiisu jechuun barbaada galatu. Namichi hattuu ture ilaali. Kan baay'ee si ajaa'ibu. Namichi hattuu ture mirga gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif fannifameera. Faataawii Zayimaan kan jedhamu. Mana kiristaanaa keenyatti illee egaa sirna qulqulleessaa keessatti nu yaadadhu maaloo mootummaa kee keessatti kan jedhu qiddaasii keessatti illee ni jira. Tazakkaranna egziyoo ba'usta mangistika. Egaa kana kan dubbate Faataawii Zayimaan kan jedhamu. Nu yaadadhu maaloo maaloo mootummaa kee keessatti manni kiristaana keenya yeedaloo bareedaa kana nu yaadadhu maaloo mootummaa kee keessatti jetti. Egaa namichi kun jalqabni dudduubni isaa hattuu ture kan nama ajjeesu kan nama saamtu ajjeesu turte kan nama ajjeesu ture jecha. Cubbuu hedduu hojjeteera nama hedduu boosiseera jecha. Barumsa mana kiristaana keenya keessatti abboonni keenya gaafa jedhanii dubroon Maariyaam illee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qabattee gaafa godaansa deemtu Faataawii Zayimaanii fi maqaa garaagaraa kan qabu karaa harka bitaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan fannifame Daakiriis kan jedhamu egaa inni fa'a wajjin Yesuus Kiristoos ijoollummaa isaatti illee gaafa dubroon Maariyaam qabattee godaantu illee itti dhufaniiru. San booda saamuuf gidirsuuf illee turanii booda lakkii yeroo baay'ee wajjin saamneerra, wajjin ajjeesneerra, wajjin waan barbaannu gooneerra. Garuu jara kana hin tuqnu haa dhiisnu akka jedhellee seenaan tokko tokko ni dubbatu jechaadha. Faataawii Zayimaan dhaloota Kiristoos irratti illee jechaadha. San booda hiriyyaan isaallee wajjin hatan inni karaa bitaa fannifame sun akkamitti akkas jedhe yeroo kaan waliin gaafannu waliin eeyyamsiisu maaliif akkas naan jedha. Wajjin saamna wajjin kan ajjeesnu ajjeesna kan saamnu saamna akka barbaanne goon har'a maaltu dhufnaani jedhellee baay'ee akka aare. San booda hanga har'aatti kan wajjin hanne kan wajjin saamne qabeenya koo fudhadhu garuu isaan kana dhiisi jedhee dubroo Maariyaam irraa Yesuus Kiristoos ijoollummaa isaatti ofitti qabatee ofitti hammatee karaa illee isaanitti agarsiisee isaan gaggeessee akka deebi'ellee
seenaan tokko ni dubbata jechaadha. Argitali booddee immoo naanna'ee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa fannifamu gaafa fannoo irratti dhufu Faataawii Zeemaan karaa mirgaa fannifame. San booda asirratti hubadhu laasitti nima. Warroonni kalee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isaaniif dhaqqabe isaan soore isaan fayyise. Du'aa isaan kaasellee lakkii badii tokko hin qabu. Ilaal badii tokko hin qabu. Badii tokko malee fannoodhaaf deemaa jira. Inni gaafa fayyisu malee gaafa ajjeesu hin argamne. Gaafa nama nyaachisu malee gaafa namatti murteessu hin argamne. Gaafa hojii gaarii hojjetu malee gaafa daba hojjetu mul'anne. Yesuus Kiristoos qulqulluudha nagaadha badii tokko hin balleessine jedhanii hin dubbanneef. Garuu namichi hattuun kun namichi hattuudha saamtuudha kan gudeedudha kan ejjuudha kan nama agudaa yookaan immoo kan nama ari'atudha jedhamu kun yaa gooftaa gara mootummaa kee gaafa dhufu na yaaddadhu jedhe. Inni badii tokko malee fannoo kana irratti fannifame nuti garuu balleessinee saammee hanneeti. Yaa Waaqayyo koo yaa gooftaa gaafa mootummaa kee dhufu na yaaddadhu jedhee itti dubbate jechaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis dhuguma dhugaan siin jedha. Har'a mootummaa koo keessatti na faana turtaa jedheen jechaadha laala. Kanaaf iyyuu maatii Kiristoos kan sin ajaa'ibu keessa yeroo har'aa biyya lafaa keessattis namoonni xuuxan jiraachuu danda'u, namoonni dhugan jiraachuu danda'u, namoonni qaaman jiraachuu danda'u. Garuu nuti ilaalchi isaaniif qabnu ilaalcha gadi bu'aadha jecha. Suusii isaanii keessaa isaan baasu osoo hin taane isaan akkasidha. Maal gochuu dhufeerra gaafa mana kiristaanaa deeman akkas jenna jechaadha. Garuu amantaan isaan keessa jiru ankeeyye caaluu danda'a jecha. Kanaaf nuti nama dhiibuu osoo hin taane ofitti qabnee keessa namaa hubachuudha jecha. Kiristoos kan nu barsiise kanadha jecha. Warri fayyineerra jedha warri dinqii isaaniif hojjetame gaafa Kiristoos dhugaa bahuu didan gaafa sabaqatan inni hattuudha jedhame garuu balleessaa tokko hin qabu. Mootummaa kee gaafa dhufu na yaadadhu jedhee gaabbii gala. Addunyaa duras mootummaa Waaqayyoo gale jechaadha laal. Kanaaf iyyuu baay'ee kan nama ajaa'ibudha. Waaqayyo hunduma keenya dhuma keenyaa bareechu. Kan si ajaa'ibu immoo jechaadha torbee dhukkubbii kana keessatti akka waamicha bara kanaatti araadummaa kan jedhamu tokko Yihudaan yeroo mul'ise tokko araadummaa Yihudaa akka bakka uummanni hundi akka sirriitti hubataniif araadummaa jennee haa qabannu. Yihudaanii akka araadummaa guddaa qaba jechaadha kan si ajaa'ibu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos egaa akkuma sila sii kaase luka dhiqurraa kaasee illee na gurgurataa dabarsee na kennaa na gana jedhee illee waa takka yaadda. Luka wajjin dhiquu miti gad jedhee luka wajjin dhiqee luka illee dhiqee fi wajjin immoo maaddii taa'eera jechaadha. Sirna qurbaanaa raawwatu sun keessa illee akka inni hirmaatu taasiseera jechaadha. Kun dhugaatti jaalala guddaadha jechaadha. Yihudaan cubbamaa ta'ullee dabarseessa kennullee isa gurgurachuuf ka'ullee Kiristoos immoo ofitti qabateera jechaadha. Argite qurbaanii jechuun waan guddaadha jechaadha. Sirna kana keessatti illee akka hirmaatu isa taasiseera jechaadha. Sirna kana keessatti inni asiifachaa fiigu malee hawwixxifatu malee jechaadha. Yeroo ammaa kanas namoonni tokko mana kiristaanaa keenya keessatti warroonni qorrobaniiru maalidha jennu yeroo hundaa hin jarjaruu hawwixxifatu jechaadha. Tasgabbii dhabu jechaadha. Maal jechuudha kuni? Egaa akkuma Yihudaa kana jechaadha laala. Dhumni keenya akka bareeduuf tasgabbiin nu barbaachisa. Fooniif dhiigni Waaqayyoo kan nama tasgabbeessu malee kan nama raasu miti jechaadha. Wanta ulfaataadha jechaadha. Beekni kabaja kennuufidha jechaadha. Kana gaafan jedhu nama hundarratti kan mul'atu miti jechaadha. Namoonni tokko wixxifatu jechaadha. Maal osoo qorrobaa jiranii maaf akkana ta'u maaf sassatu maaf akkas ta'u jedhu. Garuu warra qurbaana kana seeraan hin jiraannes ta'uu waan danda'aniif jechaadha. Egaa Yihudaan araadummaa isaa maalla yoonaan jette dabarsee kenne erga dabarsee kenneen boodan gaabbe deemee barreessitoota lubootaa irratti hangafoota lubootaa irratti deemee qarshii 30 sun darbatee eessa deemee Phexros isa ganee yaa gooftaa si ganeera de lukkuun sun iyyite si'a sadii naganta waan jedheef lukkuun sun gaafa iyyitu yaadatee deemee imimmaan isaa roobsee gooftaa Yesuus Kiristoosin dhiifama gaafate jecha. Yihudaanoo erga gaabbeen booda dhiifama amma gaafatu maal gochuu barbaade araadummaa kana hin jedhee sitti kadhaafi fiigee deemee of ajjeesuuf barbaade jecha of ajjeesuu filate. Asitti nu hubadhaa.
Maalifi kan inni of ajjeesuu barbaade maaliif seete beektaa? Iyyasuus Kiristoos jalqaba gaafa inni du'u eessa akka seenu eessa akka deemu ni beeka. Iyyasuus Kiristoos duukaa deemee barateera waan ta'eef jecha. Iyyasuus Kiristoos akkuma lubbuunsaa dabarteen yookaan lubbuusaa akkuma dabarsee kallattumaa si'ool seena. Maaliif? Tokkoffaa alayaan gabrummaa Addaam garbicha seexanaa yookaan garbittii seexanaa jedhamtu seexanni mallatteesse si'ool keessaa. Isa tokko laga Yordaanos keessa cuuphaa isaatiin barbadeesseera. Lammaffaan immoo lubbuu achi keessatti seexanni itti taphachaa ture sun gannata si'oolii gara gannataatti fiduuf si'ool waan seenuuf Yihudaan Kiristoos osoo hin du'in dura si'ool seenuu qabaa jechaadha. Laala araadummaa. Si'ool gaafa seenu maal godha? Lubbuu si'ool faana booda Kiristoos dhufee walitti gannatatti waan isa dabarsuuf jechaadha. Laala ajaa'ibadha laala. Yihudaan dafee of ajjeesa, gaafa of ajjeesu si'ool seenaa. Kiristoos immoo gaafa si'ool dhufu lubbuu kan faana gara gannataatti isa dabarsaa jecha argitani. Garuu of ajjeesuu gaafa deemu mukni inni itti of rarraasuu deeme gadi jettee jechaadha. Garaan isaanii boqoqee gus. San booda galee mana isaa ciisa ture jechaadha. Mana isaa ciise waan kun erga darbeen booda gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka buutota isaatiin deema addunyaa hunda maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu jedhaa. Barsiisaa cuuphaatii bartoota isaa jedhee ajajee gaafa gara samiitti ol ba'u qaqawweesni guddaan gaafa ta'u urjii addaan kukkutee qaqawweessa guddaadhaan kabaja ulfina guddaadhaan gara samiitti gaafa ol ba'u maal wanti kun kan iyyu jedhee Yihudaan mana isaatii gadi bahee ilaaluuf gaafa jedhu gufatee kufee garaan isaa sunis tarsee akka du'e egaa seenaan abboonni nutti himu jechaadha. Kanaaf iyyuu egaa araadummaa Yihudaa isan fayyannee jechaadha laala. Kanaaf iyyuu yeroo tokko tokko wanta nuti taasisnu hundi araadummaa yookaan immoo abshaalummaa akka hin qabaanne kiristaanummaa keessatti abshaalummaan akka hin taane kanarraa hubachuu dandeenya jechaadha.